Haadha mana keetii ta fuulduraa kunnoo deebitee jirti. Asumaan viidiyoo tana laaltee akka gammaddu ni jirti. Homaa takka hin rakkatin. Isinuu asitti yaani na bira jiraattus si bira jiraattus rakkoo hin qabdu. Inshaallah yeroo gabaabduu keessatti atu. Samaal jechuudha asumaa ta'e yaani akkami maal jechuudha? Karaa keenya deebinaan jeen. Ani si bira deebi'uun fedhu lammataa. Akkam sababni maali yaani maali? Biduun sababa bakka akkanuma inni jiraami. Biduun sababni maal jechuudha? Yaani waan fudhatama qabu takka yaani asitti Bakka ani jiraami. dhiyeessi malee yaani Dubbiin isaa naan galu faraan. Akkam Oguu fedhees dhalaana gubbaarra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota maatii chaanala keenya, salaamtaan ta'e tan onna irraa burqite isin biraa geessin jechaa, kunnoo deebine waan addaa, deebii addaa, deebii gammachuu, deebii obboleettii tiyya asitti argamuu isiitiif hedduu takkaan wallaahi rabbi galatoonfadha. Barbaada isii kachaal taanee hedduu takka barbaadaa turre. Alhamdulillahi, dawwallii meeqaan, rakkina meeqaan, waa meeqaan isii tanaa'u as baasne. Alhamdulillah, tan akkanaati. Salaamtaa jedha maali? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti salaamtaan teenyitoonni irraa burqitu isin bira haa deeyxu isinin jenna. Tan akkanaati. Irra laalina waa xiqqishoo karaa kana aduudhaati tokko tokko godhe, yaani karaa dheeraa deemte san akkanumatti nu duubaa aartee meera meeqa keessa seentee kottee. Alhamdulillahi, anis ta firdiitti nagade. Maali, osoon asirratti ol baasuu hin feeneen silaa obboleessa kiyya Nasruu biratti harkamsiisuu fedha. Bas rabbiin na qabde. Waa meeqaan yaani naan jette, an bira dhaquu hin fedhu, maal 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 naan jette. Rakkina waan isii irra mudatees yaani kaa waan an kaa jaalalumaan jaalalume saniitiin quba qaba malee waan takkaa quba hin qabu. Maali, asirratti yaani kaa maali an maali rakkina kee himta, maal maali yaani asirratti ol baasuu fi yaani asirratti ol baasee haasisuu fi miti. Maali, wanni inni baruu fedhu asumaan yaani kaa obboleessa kee Nasruudhaan ni jirtaa je'ee, haati waan rabbiin na qabdeef waan yaani isa bira nan geessin maal maal naan jette. Asumaan si agaree akkati jirtu ni jirtii si beeksisuu keetiifin arraan tana asirra si fide. Inshaallah isaa akka maletti jaalala qabsiiftee asumaa teenya. Bas ka an wallahi jaalaluma teessaniin fadha malee waan biraa takka tan yaani isin wal dhabdanii maali. Inshaallah yeroo gabaabduu keessatti atu ni deebita, walitti deebitanii jaalala Ni walii deebitaa naan qabdanii. hin jeen faraan. Laa, na dhagee, laala asumaa teenya. Maali, jaalala walii qabdan san ta duraanii san ammaan tana nikaa wal godhatanii khalaas tokko taatanii hojii jiraattan inshallah rabbi wajjini. Tana keessa daawwatta hordoftoota keenya, asumaan Nasruu kiyya assalaamu alaikum siin jaa. Kunnoo deebitee jirti jaalalleen tee, haadha mana keetii ta fuulduraa kunnoo deebitee jirti. Asumaan viidiyoo tana laaltee akka gammaddu ni jirti. Homaa takka hin rakkatin. Isinuu asitti yaani na bira jiraattus si bira jiraattus rakkoo hin qabdu. Inshaallah yeroo gabaabduu keessatti atu ni deebita. Hin deebi'uu faraanan. Samaal jechuudha asumaa ta'e yaani akkami maal jechuudha? Faraan keenya deebinaan jeen. Ani si bira deebi'uun fedhu lammataa. Akkam sababni maali yaani maali? Biduun sababa bakka akkanuma inni jiraami. Biduun sababni maal jechuudha? Yaani waan fudhatama qabu takka yaani asitti Bakka ani jiraami. dhiyeessi malee yaani Dubbiin isaa naan galu faraan. Sababni hin galle kun maali? Yaani balaa akkanumatti jechuun maal jechuudha? Yaani maali? Hin galuun hin galu gaa faraan baqqaan hin galu sin jeemi. Ayye. Afaan Oromoon beektooti. Akkam afaan Oromoon beektu? Ni beektaa faraan kabajumateetii fi gisee ati honnaan jette si bira dhufee malee waan biraatiif ammaa waa kennas nu bira na deebistuuf miti. Laa, na dhigera asumatiin yaani ilaal, yaani amma silaa bakka dhiyoo jiraattees rakkoo hin qabu warra. Amma ilaal, bakka meeqa ati yaani ilaal du'aaf kuttee bari, yaani karaa yaani lubbuu tee tanaaf maal yaaddee deemte? Yaani fakkeenyaaf yoo aartee karaa biraa dhaquu wanni iyyuu baatte, yoo na biratti argamte mee maal taate? Yaani badala bakka biraa dheexee maal jettee innaa Amma kabajaateetiif si biratti argamee faraan si kabajuu bara. Kabajaan si qabuu fi bara. Ogummaan tanteena jabaanaan si biratti argame malee. Osoo nama biraa ta'e si biraa dalagaan qabu jee ammaa homaan wanni si bira dhufeefis kabajuma teetii fi jaalalaan sii qabu na bira na fide malee wallaahi akkana sirri bira na deebistuufi miti. Laal na dhagaye laal. Saniifuu dubbii kana yoo dhaabde hin bareedu firaa obbolummaatti jaatee balleessa. Laal na dhagaye laal laa dubbii wanni jettee ilaal bakka irraa dhuf bakka irraa si fidees yaani osoo beektu yaani karaa meeqa yaani ati lubbuu tee tanaaf nutiif waan yaadde takka hin jiru yaani akkanumatti cal jettee aartee namni akka aaran akka aareen waan dha'u jaan. Yaa faraa keenya amma tagalinsa kana ati yaadi meenaa siin ta'e an kana Nasri biratti hin deebi'u osoo du'aa irra naa qallaali isa Akkam osoo du'aa naa irra qallaali dha. Asuma teenya na dhage laal yaani obsi amma laal asirra miidiyaa dura jirraa bar yaani maali gammachumaan yaani ni jira ni gammachuudhaan akka yaani ati na bira jirta khalaas akkana akkana. Ani bas kaa keessa kiyya gammachuu hin qabu faraan isa Nasri biratti si deebise jennaan gammachuu hin qabu. Ammaan tana laal na dhaga'i asumaa teenya maali yaani waan dida shororkaa kana hin feesisu maali ati bakka irraa dhuftee bakka karaa dheeraa yaani lubbuu teetiif waan takka hin yaadne yaani gizeen akkana laalu osoo namaafillee hin taane ifiifuu waan takka hin yaadne yaani akkanumatti khalaas nin deemaan deemuu maal jechuudha asumaa teenya. Dhaabbaddu mee nasii maawati faraan keenya. Ni beekta yaani waan Nasriin irratti hojjete anumaa beeka. Hanga na miidhus anumaa beeka malee namni hin beeku. Amma galatoomii hedduu arraan tana kaameraa na dura keessee na haasofisuu keetiif. Inni ni beekta yaani nama gaarii beekan yaani nama qooqa beekan nama nama miidhutti hin beekamu jechuudha. Anni beekta arraan tana sila isaa wajjin jaalala jalqabuu baadhe. Gaa garuu namni gizeeniif bakka fedhe gizee dhaqee jaalalaan na qaba. Ammaa jaalalaan namaan jaaladha jee manarraa gadi hin bahu. Na qabde jaalalti wajjin eegale. Silaa garuu arra jaalala isaa jalqabuu baadhe. Ni beekta arra as hin jiru ani Suudii keessa seenee akka hiriyoota kiyyaa ifillee fayyade warra kiyyallee fayyade. Garuu waan jaalala isaa jalqabeeniin asitti hafee arraan tanaa kaayyoo hin qabu. Kaayyoo tiyyaa karaa dagadhe jechuu jaalala isaatiif jee. Immoo macarashaas akkana na godhaas hin seene beeyte. Saniifuu bakka irraa na fiddes ni beeyta faraan ati nama natti ergitee bakka irraa na deebistes ni beeyta jechuudha. Saniifuu isa bira deebi'ii naan hin je'in waan hin taane haasofni kun yoomillee. Akkam asmaatiin yaani amma laal gizee ati amma kanatti haasoftu kana yaani waan guddoo yaani akka nama waan yaani waan hamtuu sirra raawwachaa jiru yaani na dhigira asmaatiin amma isin yaani namni arrabninii fi ilkeen wal dhawa. Laal namuma wal jaalatutu walitti aara malee namni kaan kan dantaa irraa hin qabne atuu waan isa jaalattuu fi aarti malee yaani silaa aartee akka aarte saniin kutuu hin qabdu wallaahi ana kiyyaatitti maali ee dhugaadha bas ammoo karaan ati su'uudii maal maal jettu kun wanni ati amma haasawaa jirtu kun waan laa laa na dhagee laa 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 wanni ati amma haasawaa jirtu kun waan yaani lubbuu namaa qisaasa godhu maali gaara kana keessatti immoo hammaatee jira bakka itti namni maal suudii maal maal isin jettan kun yaani isinitti waan bareedaa fakkaata malee waan yaani fokkotaadha. Maali yoo takka baasaboora wanni hin dhayxe malee biitti namaa hamtuudha. Akkaataan namni keenya hidhaa keessa taa'aa jiru, akka namni gaara keessa taa'aa jiru hin beektan. Yaani Su'uudiin dhaqaa maal maal yaani waan akkana guddiftanii wanni laaltan takka hin jirtu maali. As keessattis carraaqqachuu hin dandeessa. Dhuftee amma akkanatti biyya tanaa akkanatti taariiba maarreedhaan yaani doonniidhaan dhufuun halaxa wallaahi akkaan yaani itti yaadutti maali dhugaadha ni carraaqatan ni carraaqanna jettanii dhuftan baga rabbi isin fide nutis dhalattuma biyya tanaati malee biyya teenyaa miti nuti biyya teenyatti deebi'uudhaaf hawwii guddoo qabna wallaahi saniifuu amma ati akkanatti jettee haasawa hin taane haasawanis yaani fokkotaadhaan sin jaa amma as keessatti hanga yaani aara baafattu dalagaa si ilaalle asuma keessattuu dalagachuu dandeessa. Dalagattee if fayyeettee yaani Faraan mee na jireenya kee tolfattee na dhagee qaamaa taasisaa Yaa jira. faraan. Jireenya kee tolfachuu illee numa dandeessa as keessatti illee. Hin fadhuu ani hin fadhu hin fadhu. Biyya tanaa hin fadhu. Nasrumaa fi dhiisee keessaa deemu Akkam? deema. Numaa hin fadhu. Bakkuma nasri jiruu jiraachuu hin barbaadu. Sababni maal yaani Siin na dhagee galu sababni ati akkanatti akkanas goggodhu jiru kun maal? Yaani laala amma obsi waan hin taane as duratti naasuun. Kaameruma duubatti Waan hin taane La khalaas na dhagaye la khalaas. Wa yaani kaameraa duubatti haasofna. Yaa Waan faraan. Gisee na dhagaye la hundaa na dhagaye. Kaameraa duubatti haasofna. Kaameraa duubatti waan yaani sirratti wanni ta'aa jiru. Aha. Hay maal Natti rakkoo himte. qabaa yoo akkana dubbanne kaameeraa duratti yaani akka daawwattoonni isaa inni nama hamaa akka ta'u kan barree feeteeti. Laa yaa Miidhaan irra geesse akka dhaga'an hin feetu. Akkam? Inni maal jechuudha kaameeraa duratti naasuun. Ati alaa kullee Laa yaani namni wal qaanyeessuunis na dhige ilaalu fokkottuudha. Kaameeraa duubatti yaani waan akkaata taate citti yaani waa hundaa baasuun manguddummaan isin jidduu finna. Maali nuti akka isin wal jaartanii Faduu hin fadu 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 hin jee biyyuma tanaan fadhaati dalagaa yaaddee ganaa karooraas keessa maal jettee jiraachuu jettaami. Walii yaatan kalaasatiif nasru walitti araaramtanii taariba taatus waan feete taatus hojii yaatan. Biyya tanaa bar. Paasapoora isinii goona yaatan. Biyyuma tanaa sii galee isaa jechaan dhiisee deemuu deema. Sababni maali yaa asuma? Bakka hin fadhu. Hin fadhu. Sababni maali yaani maali? Waan takka waan irra dhaabbattee haasoftu takkaa jira bara. Gisee hunda jiraami hogguu takka dhalaana gubbaa fidaa. Hogguu takkaas immoo karoora keenya kan fuula duraa yaada hin qabu narraa deem bakkaan irraa si fide sanii deebinaan jira. Gisee hedduu irra deddeebi'ee akhi gisee hedduu. Waa'ee gisee biraank isin jiru biraankii wajjin maal Waanuma jettee dhugaati dhugaa dhugaa akkam akkanumatti waanuma sammuu keessaa qabu. Akkam? Saniifuu ani amma nagahee jira laal. Faraa na dhiisi gaa rabbii kee. Amma sababni kiyya kun yaani sababa keetitti dhukkubsatee yaada meeqa meeqa bakka Dhukkubsanna meeqa. kijiba. Kijiba ni dhukkube sin jaa malee hin dhukkubne anaa beekaami. Hin dhukkubsan. Akkam haaluma meeqa dilaa geessinee wanni goonee hoo? Hin dhukkubne yaa faraan ni soba kalaas. Akkam Akkana gaa bakka kijiba. Balaaxaa hin diiti. Balaaxaa hin diiti maal jechuudha gaa wanni keenya? Akkana haa kalaas. An saniifoo mala Ni siraa deemuu faraan bakkaan irraa dhufe deebi'u. Akkam deemta maali yaani maal jechuudha kaaba yoo yaani na dhige amma yoo waa'ee Afaan taarifa Oromoo siin galu. Turjumaana barbaachisa afaan Oromoo kana malee nama turjumaana sii godhu nu yaama. Hin fadhuun jee baranas. Numaa deemuu fadhaa siin jee bar biyya tanarra. Laakiin kabajaa teetiif jecha dhufeemi. Ayyee. Waa'ee sila isaa narraa cufi kitaaba isaa cufi narraa kaa'i. Yoo sanbichaa isa dhukkubsatu jiru sanam. Hin dhukkubu. Ni qabaami. Ta guyyaa san fireendi isaa ta gaafa ijoollummaa moomaarree jaalallee isaa ta yeroo dheertuuf adda bahanii walitti deebi'an san kaa. Haa fayyistu gaa doktora onnee isaa isi anaa miti. Biraanki jee ana kan viidiyoo laaletti biraanki jee bar yaani. Yaa faraan keenya rabbii keenya dhiisi obbolummaa tiyya tantee balleessuu feetaa faraan? Hin feetu isaa saniifuu na dhiisi kitaaba isaa cufiin irraa kaa'e dubbachuu hin fedhu. Yoo immoo atillee ka kana akkana malee karaa isaa kana deebistuu yaaddu taate bikkaan irraa dhufe sun ittiin deebi'a. Ammas rakkoo hin qabu. Asmaa teenya hayyee rakkoo hin qabu. Kunnoo akkana jetti daawwattoota hordoftoota keenya. Wallaahi an haalaata kanaan gammachuu isaanii malee waan dila isin haasawa jirtu kana kaanis akkuma biraan kiyyoonni jira. Allahu alam yani waan isii akkana godhu jiru rabbumaa beeka. Khayruma insha Allah walitti yani rabbiin yani mataa walitti haa qabu jee du'aayii godhee yani yeroo gabaabduu keessatti isaanu walitti hin deebisan daawwattoota hordoftoota keenya kun. Maal du'aayii maal goota safara? Akkam yani ma asmaa na dhage dubbii tana dhiisi halas la la Ati an dura dhiisi halas faraan wallaahi. Akkam? Amma taanaan heddummeessite ati Eh. na dhiisii ugaana na arsin. Akkam na dhiisi? Wallaahi ni beekta. Gizee hedduu yaani naaf feeti bakka yeroo dheeraa jaalala jammarree turree jirra. Saniifuu ni haa wal godhachuu qabnaa gizeen jeen waa'ee biraa haasawu. Tanaafuu ni beekta ani maqaa Nasrii dhaga'uun fadhu. Atilleen immoo yoo kana lammatan akkasumas sirraa hin deemu. Dhugaa nan arsin na dhiisi. Ani ni beekta gizee hunda eega mana ilma adeeraa isaa na geesse yeroo dheeraa ta'ee jira. Hayi ta mana san qabdus bar dhaluma akka tiyyaatii mee faraan maal taate? Ayya. Ani natti hin dhagayamu gizee hunda manuma ilma namaatiin ta'a. Manuma dhalaa akka tiyyaa. Ani akka isii sanitti mana oowwifadhee yaani mana kiyya jee banadhee cufadhee akka nama jiraachuu hin fedhu. Moo gizee hunda manuma namaatiin ta'a bakka ichuman na darbee ichuman ta'a zaa 24. La la yaani osoo akkas hin taane yaani namni nu Lakkee. Na dhage ilaal namni tokko akkuma cabetti okkola jedhan. Bar yeroo dheeraadha obsee bar hanga namni namaaf obsu obsee dhugaa gizee hunda mana qopheessee meeshaas akka bitamu himamee jira waa hunda qopheessuutti hin jira xiqqisho naaf. Duba akka namni Sun abbaan hunda ni fedhee na beekta. dhage ilaal asmatiin akka Yaa akkuma cabetti yaa akkuma cabanitti okkola Ani ni sun jedhan. dhalaadha bar. Ayyee. Eeyyee gizee hunda mana dhalaan akka tiyyaa qabduun taa'uu fedha gizaa 24 dhuguma sanitti. Gizee hunda ana akkasitti mana akka kophaa kiyyatti uummadhee jiraachuu fedhu akka nama kamiittuu. Hayi. Beektaa Farhan an isallee wannan jiru yaani obseetiif illee niin jira akka dhugaa sanitti hanga namni namaaf obsu ittillee hin jarjarree ittillee hin ariifanne yaani hanga silaa namni namaaf obsee hanga namni waan yaade haa wal qixxeeffatu san obseetiif hin jira garuu gisee hunda kijiba yaada qayyaruu akkana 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 ni jiraami malee waan dhugaa ta'e isirraa bilcheemina mul'attuun dhabeetaniifu kaameraa kanas nirraa dhaamsi. Maqaa isaatis natti hin kaasin wallaahi faraan. Nun aarsin isin jobbolummaa tiyaaf teetis hin balleessun dhugaa. Khalaas, rakkoo hin qabu. Khayruma inshallah. Tana kana daawwata furdii kiyya asmaan akkana jetti, khayruma inshallah. Du'aayii godhaa, ana cinaa dhaabbadhaa inshallah, akka isaan yeroo gabaabduu keessatti walitti deebi'anii inshallah. Ni dhumti akkana. Obboleessi keenyaas Nasruu dhukkubaa jira, du'aayii godhaaf osuma jalatti. Tan akkanaatti isinirra turree jirra inshallah. Wanni dubbii gammachuutiin hanga walitti, dubbii gammachuutiin hangaan isinitti deebi'u, isaan lameen walitti fayyisee saniin hangaan isinitti deebi'u nu faana turaan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.